lalabanne qabsaa'onni iyyanne lalabanne qabsaa'onni iyyanne qabsaa'ota haqaa kofale kolfite baddaan ililfatte nama namaan tolle ardiin gingilfatte kofale kolfite baddaan ililfatte nama waaqaan tolle nama haqaan tolle ardiin gingilfatte kofale kolfite baddaan ililfatte ilma abbaan tolle abbaa ilmaan tolle ilma biyyaan tolle ardiin gingilfatte jedhanii mammaa kabaasanii warri haqaaf maqaa ofii ol kaasanii warri jecha kana bakka cufaan gahe warri jecha kanaan cimee gurra bahe warri jecha kanaan eessattuu beekamu warri bahuu beeku waan irraa eegamu warri kofalee kun warra onnee keessaa sabboonummaa qabu warra oromummaan boonee oromoof dadhabu oromoof lallabu oromoof oromoo ol qabu kofale biyya callaa biyya qamadiif garbuu biyya jiidhaa gaaddisaa biyya qananii margu biyya biyyeen isii maraa magarsitu biyya biyyeen isii namaaf dabarsitu kofale biyya hormaataa kofale biyya loonii biyya finiinaa micciirraa biyya nyaata foonii biyya alagaa firaallee aanahu tolli kee biyya dhadhaa dammaati aannani golli kee dodolaa kokkosaa hasaasaa qoree shaashamannee wando sidaamaan daangahee goobee asiin mokkee garmaama guchiirra naanna'ee margi kee margee maddi kan kee mirgee muchi kee aanahee waa beek fi goofarii ashookaa kee keessaa namni kee waan fedhe yoo fedhe horsiisee yoo fedhe calleessaa ardaayitaa hanga ilka beebeen bahu baacil gigisaa asii hanga waa beegahu bandallichoo walluu daadaa hanga nagoo boolloo hanga nagoo kuree namni kee jabaatee hidda rakkoo muree warra garbuu tuulu qamadiin addatti warra quufaan bulu gadabii baddatti lafaaf lafee qaba namni kan kee nama quufaaf ruufa qaba manni kan kee dhama yaa biyya naan gayyaa yaa biyya soodoree biyya durba goodayyaa fi ka'ima goofaree durbi kee loxxobbaani ta morma dooqaati ta ubbiin halangaa ta boqoo dhooqaati ta hirpha burcuqqoo buurran ija buuraa ta boqoo haxarroo kuullan ija kuulaa ta mudhiin leephisee cabuu cabuu jedhu ta namuu sheephisee qabuu qabuu fedhu ta miila gogorrii ta bifaan sokoraa ta dhiirri gororee harcaasuuf gororaa ta kaa'imni fuudhaaf irratti wal fixu ta namni sii fuudhe horee kiillixu mana haadhaa abbaatii yoo heerumtee baate yoo heerumtee bidaa namaa taate mana ofii jaalattee qabattee jaalalaan bultii fi moo'attee buluu beekti malaan fagoo dhiyeessitee dhabaa dhara mootii mana tibbeessitee dhaba dhadhaa gooti kanaaf namni fuudhaa wareega kafalee ta wareegaan fuudhani dubartiin kofalee yaa kofalee tiyya hidda dhiiga kootii firaa fiixaa tiyya hiddaa hundee mootii yaa biyya aabbolee yaa biyya haawwanii yaa biyya haadholee tubbooftuu faayyanii biyyeen kee dorrobaan hundumaaf dhaltiidha kofaleen biratti hiyyummaan battiidha qeen kee qananii harki kee ameessa gaarummaan kee gaariin garaa qabbaneessa kanaaf firaa lagaan gara keetti dheessa ormattuu qadaabdee ormayyuu gadhaabdee ka ormaafuu ga'u ka ormaafuu nahu ka ormaafuu ta'u harka irra qabee dhaba dhabe malee kofale maal dhabe biyya aadaa gadaa biyya hasana gurree biyya harkaan qabdee haada haqaan murree biyya asaa usmaan biyya gaansharoo gumaatoo biyya laafaa jabaa maraaf qabdu naatoo kofale biyya haaji abdul qaadir daatu dhiira onneen isaa oromummaaf naatu
diinaan ergaramee irra gahus badiin dhiira dirree qabsoo galche ilmaan sadiin. Jaal Muhammad Haaji Abdul Qaadir Daatuu goota Oromoof jedhee ba'aa kamuu baatu otoo qabsoo baatee barrisu akka risaa achi buutee dhabamus du'aa jiruun isaa. Jaal Abdurrahmaanii fi Jaal Abdul Aziz Haaji Abdul Qaadir Daatuu otoo diinaa loltu otoo diina aatu otoo lubbuun meeqaa isaan bira baatu Oromoodhaaf duunee yoo dhabnellee maraa qabsoo irraan gorru gadin dhiifnu karaa jedha maatii guutuun gara qabsoo cichee abdaarii kofaleetu qabsoodhaan biqilche. Kofale biyya quufaa biyya jiruu aagaa biyya goota miirree biyya hayyuu raagaa biyya rakkoo maraan wal qabdu wal aansoo biyya baatii raammatoo araarsoo. Biyya seenaa qulqulluu biyya seenaa raajii biyya gariyyaa tulluu biyya waabee haajii biyya Sheek Muhammad Gammadii biyya Sheek Qaasim Irreessoo biyya Sheekaaf beekaa dachaa qabdu keessoo biyya olomaawotaa yaa biyya dureeyyii yaa biyya jaartolee fi jaarsota buleeyyii. Leenca wayyaanee hudhee kokkee qabee ka wayyaaneen sobee dadhabee kadhaaduu wayyaanee didee bahee afoo biyya Ambaasaadar Suleeman Daddafoo. Biyya fiixaa mootii biyya amaan waxee biyya galatee burqaa biyya amaan goobanaa biyya qarree tuutaa fi qeerroo goofadanaa isaantu kaleessa dalla sodaa cabse isaantu kaleessa hin sodaannuu labse isaantu dhalootarraa of keessan magarse dhiirran tola ormaa hin tolle wal malee kofaleetu isaantu kofale warra gootaaf oolee gootatti boqatu gootummaan kofalee dhoksanuun dhokatu. Ibiddarraa qabsiifame taatee ijoolleen ibiddi dachiisanii baate gammachuu buxxaafaa goonni jabuurranii galaa diinaa cabsaa huuratti guuranii dhiirran karaa diinaa dabsan abuuranii kan akka Dastaa Batoo ka akka Ahmad Nuuree ka diinni dadhabee qabee hidhaguure ka akka Qeerroo Waaqoo ka akka Dr. Nuuraddiin Lukee ka akka Kiyyaa Lukee qeerransoota gaafa ormi haqa biyyaa tuqee ka akka Juullaa Buunni ka diinatti himu diinummaa jaraatu ka diinni maraachee taasise maraatu ka har'a maraatee karaarra jiraatu. Gaafa diina marsan gamanaa fi gamaan Muusaa eebbisoo fi Amaan eebbisoo obboleeyyan lamaan karasaasa tokkoon wal irratti dhahe waraabessi hamaan. Tokko biraa du'us tokko lubbuun bahee warra qabsoo sabaa utubee asiin gahee gadaamessa haadha kofaleetu dahee. Ka akka barsiisaa Abdurrahmaan Qaabatoo dhiira furee dura bu'aa mana barumsaa sadarkaa lammaffaa gaafasii kan ture. Barattoota ijoo barattoota keessaa akka adda baasu akka adda baasee isaaniif gabaasu isaaniif basaasu akka icciitii jaraaf kennu fidee ajajni kennamus qabee kennu didee bobatti qabatee koola irra dhahee barsiisaan barataa fi gaafas kooluu ta'e kofalee gaafasii nama yaadachiisa kofalee gaafasiitiin nama dhaadachiisa. Yeroo warree bansan baddaa fi gadabii dargaggoo Barakat Yohaannis dhaqqabii ka guutuu kofaleetti ibidda bobeessu ka guutuun kofalee jabuusaa odeessu ijoollee jajjabduu offaana hiriirsee ka ilmoolee diinaa dirretti hiriirsee. Otoo maandhee jaraa dhadhoolee adamsuu otoo jibbaachisee wannoolee agamsuu ka sababa isaatiin maatiinsaa miidhame gaaf bullii badhaaneefaa waliin hidhame akka taatee hidhaasanii baatee akkuma hidhaa baateen qabsootti dachaatee ka umrii ijoollummaatiin dirree qabsoo galee bullii badhaaneefaa qabsoo santu dhalee qaanqee qabsoo santu qabsoo harraa fale. Haa qabaatuu malee qabsoon duraa booda bifa wal fakkaatuun warri bahan qooda ijoollee kofalee ka jiruuf kan jirre ka kofaleef gaachinaa ka Oromoof irree ka an maqaa beekuu fi ka maqaa hin beekne ka oolmaa isaanii an himuu hin dandeenye ka odoo himeeyyuu himee biran geenne
كوفي ركتا دلو تراقرن كأوتو لكاي لكوب سرترن من هندا قهوفي مكا هندا دوفي هندا رقابوفي يرون دانجسي أكا أيادوتي والجيسو أبولي يرو قباب دوتي أنا في هندو غوتا غوني غوتا نجالو سينا كان كيستي هندو أف هلالو قبساوتا أرسا باسا دفن كالي هنگ هرّا أرسا ساني كيسان كفلين أغرّا كناف كفلي قودة هندا فوتي إجولي كفلي هندا بكبوتي كفلي كل فيت بدان إلي الفت نما آداغتي نما آنا هاتي أردين جنجل فت كفلي كل فيت بدان إلي الفت الموادانياتي إلمان هذا باتي أردين جنجل فت warri jedhu suni jecha isaan ibsu warri dhugaa jedhu warri dhugaa fedhu warri dhugaa cimsu warri kofalee kun warra dide jennaan waan dide san didu warra fide jennaan waan fide san fidu warra diina qabee awwaalu jiratti gootummaan dhaloota kofaleen biratti akkuma obboleeyyan Oromoo garbiraa warri Oromoo boonse hidda shiraa ciraa gadaamessa Oromoo fi goota hedduu dahe gammachuu buttaafaa isaan irraa bahe isaanittuu bahe ilmi ijoollummaan nama guddaa tahe bakka guddaa gahe gaachanaaf gaaddidduu ilmoomaa qabatee garmaama kofaleetti ilmi nuu dhalate quufaa fi qananiin guddatee gaamaree dabalee umrii isaa geennaan barnootatti galee sadarkaa tokkoffaa sadarkaa lammaffaa magaalaa kofalee keessatti baruudhaan barnootaan jabaatee cimee of qaruudhaan otoo sadarkaadhaan daree lufuu otoo qabsoo sabaas finiinsee hargufuu qabxii olaanaadhaan haayiskuulii fixee gara yuunivarsiitii kiiloo 6 lixee akkuma sabboontota ijoollee kofalee gatii baasuu qabu Oromoof kafalee gammee ofii beekee gahee ofii bahu gaaf Finfinnee dhufee kiiloo 6 gahu Oromoo garbiraa waliin wal barraani bareentuuf Boorana hundaa bakka tokkotti ijaan agarraani sabboonummaa kalee kofalirraa dhaale daran jabeeffatee takaleerra caale barnoota barataa barnootatti cimaa barnootaan cinatti maalummaa Oromummaa dhalootatti himaa inni of dagate akka of yaadatu akka of yaadatee of ta'ee dhaabatu dhaamsa Oromummaa Oromotti geessaa carraa argatu hundaan Oromoo jabeessaa wal maddii waan oofuu fi qabsoo fi barnoota qaanqee dungoo abdii qabsiisee dhaloota keessattuu muummee ji'oogiraafii keessaa qo'annoof qorannoo milkaa dhiyeessaa waan laalamu laalee waan yaalamu yaalee waan dhaalamu dhaalee gammeen cimaa dhufe darboo isaa caalee bara barnoota isaa xumuratee geessee qabxii xumuraa olaanaa galmeessee bu'aa xaarii isaa eebbaan unachuudhaaf injifataa ta'ee geeba fudhachuudhaaf yeroo waraqaa eebbaa lakkaa'aa hirutti yeroo inni eebbaaf qophaa'aa jirutti otoo eebbaaf 7 hafuu dargiin afaa du'aa 7 namaa hafuu eebba san hambisee eebba san hanqisee isaaf barattoota hedduu qabee lola geesse abdii barattoota hedduu golgoleesse ሁሉም ወደ ጦር ግንባር ብየኬቲፍ ዱሊ ብየኬ ኢጃር ሁሉም ወደ ጦር ግንባር ብየኬቲፍ ዱኢ ብየኬ ኢጃር timirti kaagar buhala gaafa jedhu san asii achi utaalaa gammachuu buttaallee carraan sun gahuudhaan waan ijoolleen biyyaa ta'an san ta'uudhaan dargii eebba isaanii gaddatti jijjiireef otoo hin jaalatin dirqamaan hiriireef otoo hawwiin eeguu eebbi isaa tarraan geemni isaa qawween geeddaramuu barraan qawwee fi rasaasaa dugdatti baateera garaasaa duwwatti baaruda nyaateera
dhiiga dhangalaasee lubbuu fixuu malee balaa irraan balaa biraa lixuu malee dargiin ni jigsaa waa takkan jigsine dargiin ni siksaa waa takkan siksine ni goonaa isaatiin waa takka otoon goone ni moonaa isaatiin waa takka odoon moone sirna kufan oolleef iyyee iyyisiisee bilaashatti ijoollee fixee ficcisiisee lafatti harcaasus lubbuu akka baalaa of duuba deebi'ee akka fincaan gaalaa ija dunuunfatee ofiif biyya diigee eegee guduunfatee biyya lixe fiigee qalamaaf dabtar dhiisanii golatti barattoonni gaafas ergaman lolatti garri caalu ta'us irbaata bineensaa warri carraa du'aa irra aan keessaa gammachuu buttaafaa gaafas otoon duune otoo lubbu fuudhaan lubbuu isaaniin fuune dargiin kufaan kufee du'a isaanii du'ee morma bahee lufe gammeen yeroo kamuu dharaaf gadin jenne goonne onneef sammuu rabbiin itti kenne gaafa dargiin cabe gaafa dargiin kufe warra dargii cabsee dargitti aanee dhufe waan gaafii ummataa deebisu se'anii waa illansaa waliin wal faana ce'anii akka nam tokkoottis akka oromoottis abdii fitteruudhaan gara yaan oromoo goresan goruudhaan abdii herreeganis hiree borutti aanu qalbiin akeekanis karaa boru baanu wayyaaneen dhufellee akka yaadan dide anjabaa jabeessee yaada faallaa fide saba oromoo guddaa qooda dhooggachuudhaan qooda nuun malu hunda ofii qoodachuudhaan barcumni jajjabaan jaraa waan qabameef ammas hireen sabaa achii waan dhabameef eega ta'uu dide wanti yaannu kamuu wanti kanaan dide kadhaan hin argamu aarsaa lammataatiif of qopheessinamu jennaan warri gaafasi dhiibee diinni gane ganamuu oromoon amane of duuba deebi'ee bosonatti gallaan qabsoo bifa haaraan bosonaa eegallaan barattoon oromoos fedhasan fedhanii waan garaan oromoo jedhu san jedhanii warra duule keessaa barnoota addaan muree gammachuu buttaafaa adda duree ture ergama olaanaaf biyya keessa fiigaa meeshaalee waraanaa diinota irraa hiikaa kadiina irraa hiike gootota hidhachiisaa miila qabsoo ta'ee qabsoo imalchiisaa arsii bahaa irraa hamma Harargee gahu otoo miilaan deemaa gahee ofii bahu ajajni biraa dhaabarraa kenname boqonnaa qabsoo biraatiif ergame dhiirri godhaa ture waan oromoof maluu akka guutumatti dirree qabsoo galuu dirqama kennameef amanee hubatee dirqama san bahuuf amaanaa fudhatee gaaf gammachuu buttaa qawwee baatee ka'e barataa hedduutu faana isaa dha'e barattoonni qabsoof barnoota addaan muran barattoonni gaafas ija qabsoo turan gariin gara dirree qabsoo kibba bahaa gariin ammoo gara dirree qabsoo oromiyaa bahaa fi oromiyaa dhihaa adda adda hiranii kallattii maratti hunduu waan deemaniif kallattii sanatti warri gara dirree qabsoo kibba bahaa waboo zoonii baalee keessa haa galaniif hogganni madaale gammachuu buttaa Huseen Jimaa Raammatoo ifaa yookiin goobana Huseen Baalchaa Damee Dr. Abdul Qaadir Muhammad Kadiir Hammisaa Muhammad Bulloo Dr. Tamasgeen Baayyisaa jaallan biraa wajjin gaafa gahan baalee goototaan wal argee namuu of wallaalee warri achi turee fi warri asii dhaqee walitti maramee imimmaan gammachuu boohee lafa naqe qabsoo gama baaleetiin jiru jajjabeessaa qabsaa'ota buleeyyii achi turan keessaa ka jaal guutamaa hawaas keessatti argamu jaal dhugoomsaa dhugaasaa jaal quubsaa sabaa fi jaal abbiyyuu samuu qondaaltotaa fi miseensota isaanii hunda qindeessanii dhufa barattoota gara qabsoo dhufteetii fi haala mijeessanii gootota kanneen sirnaan simachuudhaan seenaaf seera qabsoo itti himachuudhaan tooftaa fi teeknika lolaa leenjisanii erga gahoomsanii booda eebbisanii gootummaa oromummaa hidhanii irratti qawwee hidhachiisanii bobbaasan dirretti gaafas irraa kaasee otoo gad hin ciifne kaayyoo manaa baase otoo gad hin dhiifne gootota gameeyyii jala qubachuudhaan diinatti tarkaanfii jabaa fudhachuudhaan manaaf maadhee diinaa diiganii balleessaa miila diinaa cabsaa diinolee madeessaa
bakka adda addaatti yeroo adda addaatti akka bakka hedduu diina fageessanii akka injifannoo hedduu galmeessanii waaqaa fi lafatu ragaa isaanii bahaa namaaf lafti baalee ragaa isaanii ta'a. Haadaaf yaada roorroo ofirraa murratti dalloo hanga gooroo walaabuu gurratti kaabaa kibbaa hanga dhihaa baha biiftuu waabee hanga gannaalee beeltuu hanga biiltuu malkaan isaan ce'an karaan isaan ba'an ummataa taanatti taateen isaan ta'an milkiif injifannoo isaaniin galmoofte gaalee isaan sakaalte gufuu isaan dhoofte baddaa fi gammoojjii gaaraa laga buutee gootan lafeen isaanii lafa mara guutee guutuu baalee keessa miila ofiitiin xaaraa guutuu baalee keessa kaaniiru ashaaraa. Bakka adda addaatti diina ofirraa doomsaa yeroo adda addaatti oromoota boonsaa galaa guduunfanis kadhaloonni nyaatu seenaa uumanillee kayoomuu jiraatu gariin hidhamanii harka diinaa bu'aa gariin dhibamanii beelaa dhibeen du'aa barattoonni abdii biyya kanaa taate garii diinni fixaa gariin biyyaa baatee gariin biyyee lixaa gariin biyyee taatee allaattii fi sareen reeffa isaanii nyaate. Gaara cubbuu diigaa cubbuu barbadeessaa barattoota gootota gaafas lubbuu dhaban keessaa Huseen Jimaa Raammatoo dhiirri Oromoof cabe otoon diinaa lolu kokkee diinaa qabee bara 1994 aanaa dalloo mannaa bakka gola abdiitti lubbuu qaalii dhabe. Gootonni gootummaan gogaa diinaa muran ajajoota zoonii walmelii kan turan baalchaa damee fi milkii hambisaa miila diinaa cabsaa micciiraa hambisaa otoo akka bofaa lafarra loo'anii otoo diin hordofaa hargufaa moo'anii bara 1996 daawwee qaachanitti walumaan du'anii bakka nuun galletti walumaan bu'anii. Jaal milkeessaa gadaa darajjee garasuu otoo guyyaa milkii of keessaan caqasuu gaafa lola habaxallaa diinni nurraa nyaatee naannoo barraaqiitti lubbuun isaa baate. Jaal gammachuu buttaa ammoo ogeessi dhukaasaa jaalli jaal guutamaa fi dhugoomsaa dhugaasaa gonkumaan dagadhu gorsa biyyuu samuu otoon jiru hireen Oromoon nyaatamu jedhee goonni qawweef adda isaa kenne otoo abdiin murre otoo gadin jenne roorroo diinaa jibbee otoo adamsu shiraa naannoo haroo dibbee laga dumal biraa bara 1993 gammachuun nuugalaaf eegame malkaa soomayaatti nurraa wareegame. Barateen nuugalaaf barnootaaf baasanii otoo bara baraan horii tarcaasanii rakkoon saba kanaa garaa injifatee jiruu ofii caalaa tan sabaa filatee otoo haadha abbaan gala isaa eegan otoo rabbi galchiif waa hunda wareegan ilmi eebbifamee nuugalaaf eegame akka jalaa du'e akka wareegame maatiin isaa dhagahee akka malee cabe firaa fi fiixaansaa bakka seenu dhabe keessattuu obbo Gabree Buttaa obboleessi gamme gadda isaaf gaddu obsuu dide sarmee otoo arguu hawwuu argaasaa dharra'ee du'a obboleessaa san erga dhaga'ee garaansaa madaa'ee boora'ee rarra'ee otoo guggubatuu gubataan jiraatee kunoo har'a ga'e. Goonni akkanaa kun wanti manaa bahee fi lubbuu wareegamee wanti aarsaa tahee fi diin Oromoo hundeen ciree barbadeessa duus seenaan duuni jiraataa galmeessa jedhee ba'aa baateen dugdi isaa cabee bakka kufet hafee ol ka'uu dadhabee. Malee wanti ittiin jiraatu isaaf hin hanqanne nyaataa fi dhugaatii dhabee hin rakkanne maatii quufaa qaba ka qabeenya qabu waan maatiin isaa qabuun jiraachuun dadhabu. Dhaba dhuunfaan dhabne caba dhuunfaan cabne wanti inni dhabe waan Oromoon dhabe gaafni inni cabes gaaf Oromoon cabe.
otoo haqa ummataa haqaan eegu tiksee haqa ummataatiif dhiiga isaa jikse akka Oromoon milkaa'uu fi mirgi isaa eegamee mirga Oromootiif jecha wareegame goottan bifa kanaan du'a akkanaa du'an goottan karaa kanaan qilee akkanaa bu'an ka seenaa isaanii lakkoobsaan hin beenne ka odoo lakkaa'ee lakkoobsi irra hin geenne ka Oromoof duulee akka dhadhaa baqee ka Oromoof du'ee awwaalame dhaqee garuu ka Oromoon hin yaadanne maqaa qabsaa'ota sirrii qabsaa'ota haqaa kanuti daganne aarsaa isaan baasan kanuti yaadanne galaanu badhaasan katarree goototaatti nuti hin barreessine ka galmee goototaatti nuti hin galmeessine ka sabaaf dhiiganii sabaaf caban lafee ka galanni isaanii saba biratti hafe garuu ka Oromoof waan guddaa hojjetan ka Oromoof jecha du'anii boqatan otoo seenaa qaban ka seenan dhokatan gammachuu buddaa fi gammachuuwwan biraa Oromoo fi maatiin du'aan dhabee jira seenaa dagatame faana dhahee kaasuu fi goota dagatame ifatti as baasuu fi soqadhee qoradhee olii gadi labaa torba buusee baasee asii achi qabaa yeroo itti gubee sammuu itti dadhabaa boolla seenee qaawwamee qalixee qalamatti cuunfee waraqaatti fixee wanti seenaa kanaa barreessee katabuu fi wanti seenaa kanaa ol kaasee lallabuu fi dhaloonni haa beekuu fi gootanuuf dadhabe isaantu ifaajee asiin nu dhaqqabe kan kanaa dhageenne akka kaan yaadannuu fi bakka isaan dhabne akka waa dhaabannuu fi akka isaan taanuu fi bakka isaanii buunee akka goodda baanuu fi ba'a isaanii fuunee kanaaf dudubbadha seenaa gootaa ifaan hujiif seenaan gootaa wal fakkaata bifaan karooraaf ajandaa adda addaan qabanii karaa tokko irratti kufanii cabanii kaayyoo tokko irratti lubbuu fi dhabanii dhugaa tokko kaasuun ka tokko kaasuudha gumaa tokko baasuun ka tokko baasuudha barbaannee dhabnullee waan isaan deebisu waaqni dhugaa Oromoo isaan haa eebbisu dhaloonni isaan faarsee isaan haa leellisu seenaaf dhugaan isaanii hin cabin hin dabin bakka boqatanii haragalfiin dhabin karaan isaanii nuufaa ta'u karaa galaan isaanii nuufaa ta'u galaa hafuurri isaanii wal nu haa beeksisu baaburri isaanii ol nu haa deemsisu Oromoodhaaf milkii diinaaf immoo fannoo goototaaf boqonnaa nu immoo injifannoo murtiin jijjiiramne rabbiin nuuf haa muru rakkoo hunda furee qalbii nu haa furu alaaf manni Oromoo qananiin haa turu ka Oromoo dhiibuu ofii haa dhiibamu ka Oromoo diiguu ofii haa diigamu awwaalli goototaa odaa haa biqilchu biyyee biyya teennaatti gadaan haa ililchu argaa wal haa fedhu diqqaa fi guddaani abbaanu haa godhu kallattii hundaani dhugaan adii haa taatu adii akka kallee aduun nuuf haa baatu tabaatee hin galle gammachuu buttaa fi goota Oromoo maraa rabbiin haa ibsuu fi ifaa bara baraa barreessee kan dhiyeesse barreessaa Amaan Nyafarooti horaa bulaa galatooma lallabannee nu qabsaa'oonni iyyanne lallabannee nu qabsaa'oonni iyyanne nutti hirmadhaa nu jabeeyta nutti hirmadhaa